Ashamaa hordoftootaafi kabajamtoota maatii siifoo akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa kooti galata waaqayyoo isinis baga nagaa taatanii baga nagaatti eegamtanii sa'aatii kanaaf yeroo kana geessanii isiniin jedhaa ani obboleettiin keessan nagaa kooti waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u isinis baga nagaatti eegamtanii guyyaa kana yeroo kana geessan isiniin jechuun jaalladhaa ummata fiqirii ummata jaalalaa. Naguma keessanii miti turtiin keessan akkamii fayyaan keessan akkamii nageenyi keessan akkamii maatiin keessan akkamii kan kun nagaa isaaniitii warri bira jirus warri biyyaas nagumaa isiniin jechuu jaalladha samoona kanammoo jechuudha. Otuma walii gadi deemuu dhaloonni maal ta'aa jira du'a garas jireenyatu jira. Of ajjeesanii mootummaa waaqayyoo dhaaluun hin danda'ama hin danda'amu. Lubbuu baasanii mootummaa waaqayyoo dhaaluun hin danda'ama hin danda'amu. Waaqayyoo kan jiraadhu siin jedheefi akka jiraattuuf malee akka ati of ajjeestuuf akka ati lubbuu baastuuf miti jechuudha. Yeroo tokko miidiyaan kun jechuudha sammuu namaa atanatti fakkaate dhalootni baay'een jechuudha. Fakkeenya barumsa ta'eef natti fakkaate ta'e hojii kaameraa of lafiitii kaanii ana nuuroon natti ulfaattee ana akkas ta'ee of ajjeesaa maal godhaa maal ta'a jedhu. Dhaloonni ijoolleen xixiqqoon ganaa lafaa dhufaan kun jechuudha maal baratu isinirraa? Rakkinni jira eeyyee dhabuun jira eeyyee maaliif jennaani namni tokko hin argata hin dhabaa akkuma immoo dhabe sanatti hin hafu jechuudha. Yoo hojjete keessaa ba'uu danda'a yoo hojjete argachuu danda'a garuu immoo gaafa duute jechuudha du'a biyyootti dabalamta biyyoodhumarraa dhufte biyyootti deebita waan ta'eef achitti kaatee deebitee jireenya amma jiraattu kana jiraachuu hin dandeessu jechuudha. Lafa kanarratti jireenyi tokkichuma maaliif duutee deebitee jiraachuu hin dandeessu waan ta'eef amma jirtanitti sammuu keessan tasgabbeessaa obboloota koo. Nuuroon amma barbaadeyyuu yoo ulfaatee keessi keessan yammam yoo dhiphateyyuu hin darba jedhaatu sammuu keessan amansiisaa jechuudha wanti hin dabarre hin jiru waan ta'eef. Ijoolleen biyya ormaa keessa jiranis kirooroksii dhuganii maal godhanii of miidhu kaayyoon manaa baaneef maalidhaaf gaafa tikeettii kutannee gaafa paaspoortii baafannee imigireeshinii deemnee wantoota hundumaa guunnee biyya ormaa dhufnu kana hin hojjanna of jijjiirra maatii keenya jijjiirra jenneeti miti maatii keenya jijjiirra eega ta'ee jechuudha. Maaliif eega biyya ormaatti nafaa biyya ormaatti of ajjeesee haadha koo gaddisiisee abbaa koo gaddisiisee obboloota koo gaddisiisee gaddi maatii koo akka gaddan akka goonu eega ta'e maal gochuu biyya ormaa dhufne maaliif biyya ormaa dhufne armeen kee qara laalaa afti obboleessi obboleeyyan kee qara laalaa afuu warri ijoollee qabdan ijoolleen keessan qara laalaa afuu. Sammuu keessan mee tasgabbeessa obboloota koo kaayyoon manaa baanee fi hojjannee of jijjiirradhaaf warri maatii qabnu maatii warri dhala qabnu dhala gaa'ela keenya dhiisnee kan dhufnee fi of jijjiirraa of guddisnaa mana keenya jijjiirraa maatii keenya jijjiirra jenneeti miti. Kanaaf rakkina jira gola haadha ormaa keessa beeloftee dadhabdee maal taate isiin hin jettu haati ormaa jechuudha. Haati ormaa haadhuma ormaati biyya ormaa biyyuma ormaati jechuudha. Biyya ormaa dhaquun akka dhufanitti salphaa miti jechuudha. Karoora hedduutu jira muudannoo hedduutu jira. Dhukkubsachuu dandeessaa rakkachuu dandeessaa beela'uu dandeessaa sila kanaafiyyuu maal gochuu qabda taragaaga'uu qabda jechuudha. Sammuu kee amansiisuu qabda. Gana ijoolleen nama dheengadda mucayyoon sababii obboleettii ishii jechuudha sababii obboleettii ishii maqaa ishiitiin fiddeef obboleettiin ishii kirooroksii dhugnaanii waggaa 4 natti murteessanii waaqayyoon naa kadhadhaa jette waaqayyo immoo ishii gargaaree. Obboleettii ishiis lubbuu ishii homaa hin taane maaliif gaafa dhuftu nan hojjedhaa anis akkuma keettan of jijjiiraa maatii koon jijjiira jettee dhufte garuu as geessee akka ishiin hin yaadne sana ta'e jechuudha.
gaafa riippoortii Itoophiyaadhaa baanu sammuu keenya amansiisuu qabna. Sammuu keenya amansiisuu qabna jechuudha. Amma sammuu keenya hin amansiisnetti rakkinuma xiqqoo yoo argine, rakkinuma xiqqoo yoo nu mudate dafnee aarree wantoota hin taane keessa galla jechuudha. Obboloota koo maatiin keenya biyyaa nu eegaa jiru, ijoolleen keenya nu eegaa jiru, obboloonni keenya nu eegaa jiru. Kanaaf maal gochuu qabna? Obsuu qabna. Rakkinni jira eeyyee ani jechuudha. Bara 2024 yeroo Suudii dhaqu xiqqoo ani umuriin koo xiqqoodha. Rakkina chaalenjii hedduun dabarse jechuudha biyya sana keessatti. Maaliif yoo jettanii sarraatanyoota biraa finnaanii ana ilmatu na fudhatee jaartiin immoo sarraatanyaa biraa fidatte jechuudha. Pilipeenii jechuudha. Pilipeenii suni hojii waan baay'atuufu ani reefu afaan hin beeku. Pilipeenittiin hojiin itti baay'annaan gattee biraa deemte jechuudha. Ijoollee isaanii yoo nasraata hin qabani bakka. Inna waggaa 3-8 hojjedhe mana san jechuudha. Otoon akkasitti imimmaan koo xoroorfadhu. Otoon akkasitti boo'u jechuudha. Maaliif kaayyoon manaa ba'ee fi of jijjiiruuf waan ta'eef abbaa koo maatii koo jijjiiruuf waan ta'eefan obsee waggaa 3-8 hojjedhe nan deebi'a jedhee mana sanaa ba'ee gale jechuudha. Maaliif yoo seettanii kaayyoon waan nama goone hin qabdu obboloota koo. Kaayyoon waan nama goone hin qabdu. Akka ijoollee Itoophiyaatti zeegaan biraa hojii hin hojjetan. Zeegonni biraa hojii hin hojjetan jechuudha. Ijoolleen Itoophiyaa garuu ganama kaatii galgala amma dhaxxee bakka ciisa ishii dhattu sanatti boqonnaan hin jiru. Kana laalanii ijoolleen bakka sammuu isaaniitiin jedhee akka maatii mana ofii isaanii biratti hin ta'u waan ta'eefu baay'ee dhiphina keessa galuudhaan kan ka'e sammuu isaanii wantoota hin taanetti anna jedhu. Yeroo qabdanitti sammuu keessa wantoota firii godhu yoo mantanii jettan dubbisuu dandeessan dubbifadhaa. Silkii keessan irratti gadi buufadhaatu warroonni amantii keessan akka amantii keessaniitti macaafa qulqulluu dubbifadhaa jechuudha. Yeroo sammuun keessan dhaqee yaaddoo hamaa keessa galtanii wanti sana godhaa jechuudha. Amma toleera silkiin kennamaa gizee keenyaa sana silkiin hin jiru. Gizee keenyaa sana silkii Nookiyaa nutti kennu malee silkii guddaa kana hin qabani. Amma waggaa 2 guututti silkii isa guddaa kana naaf hin kennine maatiin koo jechuudha. Eeganani waggaa 2 isaan bira taa'ee silkii guddaa kana naa kennan malee silkii xiqqoodhaan kaardii guutee maatii koo dubbisaanii ture jechuudha. Amma garuu silkii hin qabdu wantoota baay'ee laaltu rakkinni yoo jiraate ijoolleen nama gargaaran guutanii jiru amma lubbuu keessanitti murteessitan jechuudha. Isaan kana biraan naqaqqabaa jechuun ni dandeessu. Ijoollee baay'ee gargaaraa jiru waan ta'eef warroota nama gargaara sana immoo adda baafachuu qabdu. Zim jettanii otoo hin taane warroota dhugaadhaan nama ijoollee bira dhaabbatanii nama gargaaran adda baafachuu qabdu jechuudha. Ijoolleen sobanii sin baasanii sin gurguratan baay'een jiru waan ta'eef of eeggadhaa. Rakkinni yoo jiraate iyyuu achuma keessa obsaa ta'u immoo oyin amma dandeessanitti maatii keessanitti nagaadhaan akka galtan godhaa malee lubbuu keessan hin baasinaa obboloota koo. Maatii keessan armee keessan bara ishii guutuu akka ishiin gubachaa nafni hin godhina. Dhugaa waaqayyoo maaliif nagaa baanee yeroo du'aan keenyatti deebi'u dhukkubsatanii rakkatanii maal taane nama nu birmatu hin qabnu. Ijoolleen gola hambaa keessaa nuti namaan birmanna malee nuuf namni birmatu hin jiru. Kanaafuu sammuu keessan hin dhiphisina. Fataa jedhaa bakka fataa jireenya biyya lafaa kanaaf jettanii sammuu keessan hin dhiphisina. Dhugaa waaqayyooti sammuu keessan firii godha. Maaliif hin guutu ka jireenyi biyya lafaa kun hin guutu. Asii yoo jette asiin asii yoo jette asiin waan ta'eef hin guutu. Fataa zana qabrra jedhaatu amma jiraattanitti fataa jedha. Baal gaafa duunee fudhanneen deemnume qullaa keenya dhumne qulluma keenya deebina waan ta'eef dhiphatina. Amma jirtanitti waan ittiin jiraattan waan maatii keessan ittiin jiraachistan tokkoffaan gaafa asii galte gaafa biyya keetti galte waan mana keetti jechuudha.
godoodhuma mataa kee jala keewwattu yoo qabaatte sanaan achitti bakka fooqii ijaarte fudhattee hin deemtu makiinaa bittee fudhattee hin deemtu kanaaf jettee of hin cannaqinii of hin dhiphisinii of hin araarin yaa lubbuutiyyaa maal abbaa ishee dhiphattu hin dhiphatina annaa akkasisiniin jedha ummata fiqirii ummata jaalala dhugaa ijoolletu banii waan ta'e hoggaan argame manna keessan dhaabbatu guyyuma guutuu bakka mataan kotti naa doodaa oola yeroo ijoolleen akkas taate maal goote maal taate jedhan sammuu koonnaa adoodaa oola dhugaa rabbiiti kanaaf iyyuu of eeggannoodhumaan obboloota koo maatii keenyatti nagaan akka gallu taa'aa siniin jedha inni manaa nu baase immoo waaqayyo nagaadhaan karaa maatii keenyatti nu aadachaasu hunduma keenya kallattii arfan irratti kan argamtan hundumti keessaniyyuu ayyaanni waaqayyo si wajjiniin haa ta'u akka amantii keessanitti immoo waaqa keessan kadhadhaa qorumsi haa jiraatu ari'atamuu haa jiraatu reebamuu haa jiraatu harka isaarra yoo jiraatte homaa hin taatu jechuudha bita keetti mirga keetti wanti kamiyyuu yoo kufeyyuu si argachuu hin danda'u sababiinsaa harka waaqayyo irra jirta yoo baatu yoo galtu waaqayyo isatti himadhu abbaa keetti himadhu kanaan achitti hin tacannaqin jechuudha simbirroota laalame simbirroon nama hin qottu hin galfattu waan nyaattu hin dhabdu nuti immoo simbirroota irra hin caallaa jechuudha waaqayyo keenya nu soora sababii kanaafiyyuu hin dhiphatinaa zanaafataa jedha isiniin jedha ummata fiqirii ummata jaalalaa ummata qaalii baay'ee tokko isin jaalladha isin kabajaa iddoo guddaaf iddoo olaanaa isiniif qabaa waatti jenereeshinii dhamiseejin immoo narra gaggale baxu'aatu janjana alfalligamii akkas fakkaataa nagaan naa oolaa iddoo gaarii turaa warroonni kallattii arfan irra jirtan immoo ayyaanni waaqayyo gosa wajjiniin haa ta'u baay'ee tokko isin jaalladha iddoo guddaaf iddoo olaanaa isiniif qabaa hanga sagantaa biraa walitti deebinutti መልካም ቀን መልካም አዳር ይሁንላችሁ ውዶችዬ I love you so much ወዳችኋለሁ ውዶችዬ thank you